guyyaa har'aa kana beeksisa gabaabaa tokko qabadheetan fuula keessan dura dhufee jira. Innis namoota godina Lubbaaboor aanaa diiduu ganda qacii keessa ta'anii hordoftan hundumaafidha jechuudha. Innis gaafa guraandhala 13-14-15 konfiraansii hafuuraa guddaa waldaa amantoota guutuu wangeelaa ganda qacii keessatti argamu keessatti isinii qopheessinee waan jirruuf namoonni godina Lubbaaboor aanaa diiduu ganda qacii keessatti argamtan hundumti keessan konfiraansii kana irratti argamtanii akka itti eebbifamtan affeerraan isiniif taasifameera jechuudha. Guyyaan sa'a gaafa 13-14-15 guyyaa guutuuf kan turudha jechuudha. Sagantaa kana irratti namoota dhibee adda addaa qabdaniif hin kadhanna, namoota rakkina garaagaraa qabdanii fi kadhannaan hin taasifama. Wangeelli mootummaa Waaqayyoo kun humnaan hin lallabama. Gaaffiin namoota baay'ee deebiin argata. Kan hidhame hin hiikama. Waaqayyo nama baay'ee hin gargaara. Waldaa guutuu wangeelaa qacii keessatti isiniif qophaa'ee jira jechuudha. Ganda qaciitti kan argamtan hundumti keessan sagantaa kana irratti argamaa itti eebbifama. Dargaggoon, abboon, haadhon, shamarran, hojjettoonni mootummaa, naggaadonni, hojii humnaa kallattii adda addaatiin hojjettanii kan jiraattan gaafa guraandhala 13-14-15 konfiraansii kana irratti argamtanii akka eebbifamtan, akka itti gargaaramtan waldaan guutuu wangeelaa ganda qacii keessatti argamtu affeerraa isiniif gootee jirti jechuudha. Guyyaa sanatti Waaqayyo hidhaa nama baay'ee ni hiika, gaaffii nama baay'ee hin deebisa. Nutis Waaqayyoon duratti sa'aatii kanarraa jalqabnee kadhachaa jirra. Kadhachuus eegalleerraa isiniif kadhachaa jirra. Isinillee kadhadhaa. Waaqayyo laficharraa abaarsa hin cabsa. Hidhaan nama baay'ee hin hiikkata. Abaarsi hin caba. Gaaffiin nama baay'ee deebii hin argata. Waaqayyo guyyaa sana isiniif qopheesseera. Guyyaan sun guyyaa keessan. Guraandhala 13-14-15 beellama biraan qabatinaa. Nama baay'eedhaaf Waaqayyo hin ibsa. Nama baay'eerraa Waaqayyo abaarsa hin kaasa. Nama baay'eedhaaf karaan hin banamu. Baratee kan milkaa'ina dadhabe sagantaa kanaan hin milkaa'a. Hojjetee kan milkaa'ina dadhabe sagantaa kanaan hin milkaa'a. Utuu nagaddanii kan milkaa'ina dadhabdan sagantaa kanaan milkaa'ina dadhabdu. Waan hundumaan Waaqayyo fiixaan ba'ee isinii kenna. Tajaajiltoonni Waaqayyoof adda baatanii biyya sana keessa tajaajiltan waldaa Makaana Yesuus, waldaa Muluu Wangeel, waldaa Masara Kiristoos, waldaa Hiwoot Biraan, waldaa Qaaliyoot, waldoota abbootii mul'ataatiin hundeeffame hundumti keessan illee jechuudha. Sagantaa kana irratti argama. Waaqayyo balbala dinqii takka argitanii hin beekne isiniif hin banne. Kan Waaqayyo banamu eenyu cufuu hin danda'u. Kan Waaqayyo cufe immoo eenyu banuu hin danda'u. Egaa Waaqayyo balbala isinii banuudhaaf. Egaa Waaqayyo isin gargaaruudhaaf. Uummanni aanaa diiduu ganda qacii keessatti argamtan hundumti keessan kottaa itti eebbifamaa isiniin jedhe. Guyyaan sun guyyaa keessan hidhaan nama baay'ee hin hiikkata. Namoota dhibeef gaaffii garaagaraa qaban hundumaas fidaa kottaa hin kadhannaaf hin fayyuu. Waaqayyo hidhaa seexanaarraa nama kamiiniifuu gargar hin baasa. Anis isin tajaajiluudhaaf Waaqayyoon duratti kunoo kadhachaa jira. Ana qofa miti. Tajaajiltoonni biroo kan nafaana tajaajilan illee isin tajaajiluudhaaf Waaqayyoon duratti kadhachaa jiru. Guyyaan sun guyyaa keessan isiniif haa ta'u. Kadhata kana na wajjin kadhadhaa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin guyyaan sun guyyaa hiikamsaa, guyyaa milkaa'inaa, guyyaa eebbifamuu, guyyaa ce'uu keessanii isiniif haa ta'u. Dookimentiin du'e yoo jiraatu sagantaa kanaan lafatti isiniif haa ta'u. Hojiitti isiniif haa ta'u. Utuu nagaddanii milkaa'ina kan dhabdan milkaa'ina argadhaa. Utuu nagaddanii, utuu hojjettanii karaa hundumaan balballi milkaa'inaa isinitti cufamee kan jiru. Sagantaa kanaan maqaa Gooftaa Yesuusiin milkaa'inni dinqiin isiniif haa ta'u. Milkaa'inni dinqiin isiniif haa ta'u. Guyyaa kana jalqabee Waaqayyo isa kaleessa isinii yaadatan fiixaan isiniif haa ta'u. Sagantaa kana irratti wanti beellama qabatu. Sagantaa isinii qabame kana irratti wanti beellama qabachuu barbaadu. Sagantaa isinii qabame kana irratti wanti beellama qabachuu barbaadu. Maqaa Gooftaa Yesuusiin kan rukutame haa ta'u. Sagantaa isinii qabame guraandhala 13-14-15 irratti kan beellama qabachuu barbaadu. Maqaa Gooftaa Yesuusiin isinirraa kan rukutame haa ta'u. Isinirraa kan rukutame haa ta'u. Maqaa Yesuusiin kan dhaane. Maqaa Yesuusiin kan dhaane. Hojjettoota mootummaa irratti beellama kan qabatu. Naggaadota irratti beellama kan qabatu. Qotee bultoota irratti beellama kan qabatu. Barattoota irratti beellama kan qabatu. Kan kallattii adda addaatiin isin hir'antu. Sagantaa kana irratti argamtanii akka eebbifamne kan godhu. Maqaa Yesuusiin kan cabe'aa. Kan cabe'aa. Kan cabe'aa. Hiikamsi dinqiin isiniif haa ta'u. Guyyaan gaafa 13-14-15 kan keessanii
Waaqayyo si yaadata, isin eebbisa, hin milkooftu dhiiga oolichaa. Wal argaan keenya waldaa guutuu wangeelaa ganda qatii keessatti argamu jechuudha. Aanaa Liiduu ganda qatii keessatti argamu jechuudha.